jirtan kabajamtoota daawwattoota keenyaa guyyaa irraa keessummaa addaa tokko qabadhee isin dhiyaadhee jira nu wajjin turtii gaarii bagana giyaan dhuftan keessummaa keenya bagana giyaan eega keessummaan nuti qabannee isin dhiyaannes artistii Alee Shawuu jedhama isa wajjin waa'ee jiruu ammaa haala jiruu ammaa kana keessatti haasawa tokko isin hojii taasisuuf isin affeerre istiidiyoo keenyatti anillee naafiruu keessaniif galatoomaan isin jaa hayyee artistii keenya kabajamaa jaalatamaa waa'ee rakkoo fi didiraa amma sirra geessee jirtu nu dhaqabee jira akka kun addunyaa irra jiramoo akkam isla ayee akkuma beekamu wanni irra deemu jiru tun isin waan addaati siyaasa addaatiin irra deemu jira dhugaadhaa ammoo fakkeenyaaf gisee waan dubbii rakkoo meeshaan irra ta'uuf jiran tana kaasu waan dhugarraa fakkaata garuu أنا مو بجيني الكاجرة دران ردي مقولت أنا مو بجيني الكاجرة أنا هم داو سلا كم ولا لا بدرس قاري ده أكاتا أنا ما قريت بيني أنا دلعة ما جوا أكاتا أنا السوشيال ميديا رتي فيسبوك رم تنسي لايف فيديو أنا ساي كان ده برسون دي وان قاتي وان بجيني الدلعة ما يتفرج hayyee dubar artistii keenya jaalatamaa warrootana kana si godhaa jiran kana warrootana kana miidhaas gaggeessa kana yoo carraa argatte irraa kabalattamoo akkam gootaaf dhiifama godhuuf yaalii gootam akkami osooniin kanarra carraa kan harkadhutee oromoon nama hamaa isa dalagee hamaan jaamba'u sammalees akkuma makmaaksa keessa jirutti nama aannan si obaasee nama dhiiga si obaasee aannan obaasii jechuu jira nama hamtuu sitti olee tolaan galata galchiifi شريحة خسالة سامع جرا فكين يعرف ورّي كان نقول جرو رديبان رجودا ديبان كران سين رانا دوف جرتو وام فاتوان نما تلفاتو تشوخي وان نما قد سيسو لانو ورانا كيسا لا لدي وبليان كيا ورّا جراح على تكاخي ساوي ولا رديبان راح ما كان دوف جرتي خنافو أن أتخيلتي إنسان ما وان يفهمني قرر مو في تفكار وام بيسان دلعين رام تو دلعين كان لاني هلتو تك سوداتو استعمودو يونا دوير رجرتي فما هم تمنا دلعن تنا قفل علني بنتو واندو تنفكات يونا دوير ركن لاريا سندرا خنكي أنا مثلا كحجة سون كان يترى كبدادي ورينا كان نقول كان هندا أكيسان رابردا أكيسان رابردا غرسي يفهم قدي في نمني هندرو خارج رين ساكون دير مالي warana Yesus tetapi gua dicara Yesus tu lihat soalnya kan nama Yesus fiyalu nama miru file ya natin tolu curi sanifu anak kahijati ifa magodufi ifa magodefi isani makan hundafu terlakutefi isani zakka kanar rabaratani fundura hamto kasisan kesa kalama dagamani radiyani hamto kasisan nojenne sammale zakka isan kanar rabaratani nama afgara lafa khanaan gola yeroo hedduu wata waa'ee haadha abbaa keessatti qubachuu kana afaan dhugee jira sila haadha abbaa keessatti maal si godhame hayyee artistii keenya kabajamaa yeroo hedduu haadha abbaa keessatti qubachuu kana dhugee jira sila haadha abbaa keessatti kana maal irraa qubatame haadha abbaa yeroo hin qomadhu haadha abbaa yaa akka yaadutti haadha abbaa yaa macaalaan ni jaallatu jiru abbaan fadhe haadha abbaa keenya irratti dhiyaatu jiru abbaa keenya nabbi haadha tiyyaa kan jaallatu maqaa haadha tiyyaati maqaa abbaa kiyyaa eeguun jaallatu malee balleessuun jaallatu saniifuu maqaa haadha tiyyaatiif maqaa abbaa kiyyaa eeguun jaallatu malee balleessuun jaallatu haadha abbaa kiyyaa yeroo namni ajjeesu kana keessatti nama saniif harkatumuu isaaniitti illee hedduu na gaddisiisa harkatumuu isaanii sanillee haafu rakkoo meeqa narra gaggeessanii dhiibbaa meeqa narra gaggeessanii rabbiin irra na oolchee fadhii rabbiitiin ala lubbuun hin baatu rabbiin isaanii deegelaa na baasee asiin nagee laa amma hanga ji'a torbaa akkana lakkoofsifnee jirra eegee isaan dhiibbaa kan narra godhaa jiran fakkeenyaaf abbaa kiyya fudhu yeroo ji'a torba lakkaawwannu kana keessatti yeroo ji'a torba lakkoofsifnu kana keessatti akkamalee akka waan qabsootan bakka Yesus tanaawu kalee galanii takkatti filaalu isaaniiti guddaa wanni isaan darna xiyyeeffachiisuu fi isaan akkaan komaduu nagolu sammalees bakka dogongora seentan abbaa kiyya ummaatii dogongorri hunda lagame seentan amma immoo anis rabbiin na baasee irraa dhaabbaayii dogongora kanarraa dhaabbaayii yeroo hin jirutti
dogongora kana xaax jeeni ammallee akkana ma arree galee yeroo kanatti ana kana nyaachuuf akkanatti xixan kana kanaan nagaddisiisa dubbiin tun garuu haadha abbaa ilmoo kana godhaa inni jedhamu kun dhugalleen fakkaattu waan addunyaa tanarra dalaga bee dabreessii miti ni dalaga mallee jee waan mataan namaan fudhanne waan ta'eef dhiifama warri na daawwachaa jirtan of kolchaa dubbii jabduu akkanaa tana raasaan jira ammallee rabbiin gaa jabaadha dandeettisaa nama agarsiisa rabbiin dandeettisaa na agarsiisuuf tan naffitu jira mokoramu jiru tana an waan biraa itti ilaalu rabbiin waan tana naffideef hin beeku kana hundaafuu haadha abbaa kiyya inni na komachiisu kana haadha abbaa kiyya irraas rabbii jabaadha haadha abbaan kiyya jechaaf dabarsanii na laataniif yoo rabbiin na fuudhe maleentuu kanaafuu wanni haadha abbaa kiyya kan hodhuuf kana haadha abbaan kiyya tokkoffaa dabarsanii na laachuu lammaffarratti ilaa hanga guyyaa irraa ilaa hanga ji'a jaatti dubbii tana irraa hubachuu dhabuu dogongora dalaguu isaanii kana fittu fudhachuu dhabuu arrallee baqaas nyaannaa jechuu isaanii kana kanaan na komachiisa dhiifama gaa kabajaa haati qabdus kabajaa abbaan qabdus ni beeka haadha abbaa kiyyanis ni jaaladha haadha abbaan kiyya waan addunyaa irra jirre waan irra dalaganiif isaan komadha malee waan biraatiin isaan komadhuuf hin qabu kabajaa haati qabdu ani beeka nama beekuusi obboleessa kiyya kan daawwachaa jirtu haadha abbaa komataa itti akka natti mufanne of kalchiisin jechuu barbaadeeti.